Akkam jirtu maatii Adeeroo Forex. Today our topic about market volatility. Market volatility is high volatility means price are changing rapidly and by significant amounts. In times of low volatility, the market is calm with smaller exchange rate fluctuations and the price changes. Market volatility jechuun daldala maallaqa forex irratti miina guddaa waan taphatudha jechuudha. High volatility gaafa ta'u karansichi akkuma screenii kanarratti argitanii jechuudha. Baay'ee gaafa dabalu market high volatility jennee waamna jechuudha. Marketichiin forex irratti chaarticha irratti chart patterncha irratti gaafa arginu baay'ee akkas ol gaafa deemu asirratti screenii kanarratti argitanii greeniin kun bearish jedhama, inni reediin kun immoo marketii asirratti ordamoo screenii kanarratti akka argitanii inni bearish jedhama, inni reedichiin bearish jedhama, inni greenichiin bullish jedhama jechuudha. Gaafa bullish gaafa ta'u greeniin kun marketichiin high volatility gaafa ta'u green ta'a jechuudha, or bullish ta'a. Garuu high volatility irratti it's not must bullish. Market volatility marketichiinis gad gaafa ba'u jechuudha, gara seelitti gaafa deemu marketichiin high volatility irratti ta'ee garuu gara seelitti jenna jechuudha. Amma asirratti ani brief siniif gochuu kan hin barbaade marketicha irratti high volatility jechuun maal akka ta'e isin ibsuu barbaada jechuudha. High volatility irratti means there is more risk for your trades but also more rewards jechuudha. Notice drastic and wide swings of price which signals high volatility. Screenii kanarratti akka argitanii greeniin kun bullish jedhama isiniin jedheera, reediin kun bearish jedhama isiniin jedheera. Na gara bullishiin kun ol gaafa ba'u marketiin kun amma akka argitanii baay'ee akkas higher lower higher lower jedhamee waamama jechuudha. Higher jennee gaafa waamnu bullishiin kun greeniin kun ol saba'uu jiraamti, inni kun higher jennee waamna. Reediin kun sa argitan dammoo bullishidha, bearishidha. Kanaafiyyuu bearishiin kun lower jennee waamna jechuudha. Marketiin kun akkas gaafa ta'u high volatility irratti jira jechuudha. Gara baay'ittis ol ba'a. Sila akka argitan marketichiin doolaariin tokko gara Itoophiyaa karansiitti amma 56 bir taanaan jijjiirraansaa higher taanaan jechuudha. 56 irratti isa ture gara 60tti ol gaafa ba'u higher market volatility jenna jechuudha. 56 isa ture marketiin jijjiirraan doolaariin tokko gara 40 or demo gara 50 tu deebi'ee ammas higher or demo high volatility market jenna jechuudha. Gara bearishittis gara bullishittis jechuudha. Gara buy irratti ol gaafa ba'us marketichiin high volatility jedhama, gadis gaafa bu'u high volatility jedhama jechuudha. High volatility irratti riskiin keessan jechuudha, more risk gootu high volatility irratti. Amma ijoolleen baay'een forex irratti galanii gaafa daldalan jechuudha, aluma tokkichaan kassaranii kan ba'anii high volatility irratti gaafa karansii trade gaafa godhan jechuudha. Dammoo ijoolleenis baay'ee traderoonni, retail traderoonni akkuma keenya warri jiran marketii kanarratti profitii guddaa fudhatanis kan ba'anii high market volatility irratti jechuudha. High market volatility irratti trade gaafa gootan maal gochuu akkasin irra jiraatu waan jiru hunda isa intermediate course irratti baranna jechuudha. Amma garuu forex market irratti more reward argachuu kan hin danda'us more loses ta'uu kan hin danda'u maalirratti isa jedhu high market volatility ta'uusaa akka bartaniin barbaada jechuudha.
amma low volatility isa jedhu ilaalla jechuudha. Low volatility means there is a less risk for your trade but also less reward jedha jechuudha. Low volatility market irratti trade gaafa gootanii rakkoonsaa maal isinitti fakkaate amma profitii tokko nan argadha jettan trade gaafa fudhattanii marketichi jechuudha akkuma screenii kanarra argitanis gara higher miti gara lower miti bakka gidduma galeessa taa'ee marketichin oliis hin ba'u baay'ee gadiis hin bu'u like akka equalities ta'ee demo wave gaafa godhu low volatility market jenna jechuudha. Taayimii akkasirratti trade gaafa gootanii jechuudha. Taayimoonni akkas yoom irratti dhufu isinitti fakkaate US session irratti karansoota USC dhaan base currency-chiin USC dhaan lead kan godhamanu jechuun koos amma USCD amma gold trade gaafa gootanii US session irratti trade gaafa gootanii like goldi gara seelitti tu deemtanii marketichin more volatility isinii ta'a jechuudha. US session irratti akkas ta'a. Garuu yeroo hundaa miti isas intermediate course irratti in laalla garuu asirratti amma akka naabartanii kan hin barbaadu charting kun screenii kanarratti akka argitanii yeroo low volatility irratti high risk hin ta'u low risk isiniif hin ta'u jechuudha. Sa'aatii akkasitti trade gochuun less riskis dha garuu less reward dha jechuudha. Amma gara factors that cause market volatility isa jedhu wajjin argina. Akkamitti marketing keenya high volatility ta'uu dandaas or low volatility ta'uu dandaas garuu dammoo marketing kun utuma hin beekinnu trade tu goonu news wanti jedhamu jira. Newsiin kun akkamitti nurratti dhufuu dandaasa jedhu factors that cause market volatility isa jedhu screenii kanarratti akka argitanii wajjin ilaallaa jechuudha. Inni tokkoffaan inflationidha. Inni lammaffaan market demandidha. Sadaffaa irratti akka argitanis foreign policy announcement dha. Afuraffaa irratti inni jiruun political and economic condition dha. Shanaffaa irratti inni jiru economic data releases dha. Shanaffaa irratti inni jiru central bank decision dha jechuudha. Marketii forex irratti torbaffaa irratti kan argitanii natural disasters or crisis dha. Saddeettaffaa irratti akka argitanii change in interest rates dha jechuudha. Marketii irratti baay'ee tasnoo kan godhanii jechuudha. Asirratti screenii kan argitanidha causein isaa. Amma marketii keenya irratti high volatility kan nu godhanis factors kan godhani warra screenii kana argitan jechuudha. Batalay marketii irratti wanti tasnoo guddaan kan godhu central bank decision dha jechuudha. Central bank decision newsonni jiru isas intermediate course irratti maal akka ta'e amma like inni kun introduction to forex barachaa irraa kanaaf akka introductionit hunduma isaa maal akka ta'e akka bartanidha jechuudha. Garuu gaaffii qabaannaanii gaaffoota keessanii inboxiidhaan dhuftanii natti himtanii anis viidiyoo hojjechaa post nan godha or demoo voiceidhaan isiniin deebisa jechuudha. Shi እና namoonnis baay'ee forex market irratti trade gaafa godhanii yeroo baay'ee kan arganii like buy-dha sell-dha jedhanii galu jechuudha. Isa galuu keenyarraa marketichi high volatility dha moo low volatility dha isa jedhu baruun irra jiraata jechuudha. Barumsi keenya